Bio Production. Bio Production. Dhiiramee jira akka isheen Maammarra Shaaffaa Quraana fassaree afaan Oromootti Rabbi haa kananiisu jannata keessatti Rabbi haa teessisu doorii nabiyyeetti Rabbi haa teessisu doorii nabiyyeetti Rabbi isaanii haa kennu shafaa nabiitti mirga isaan haa qabu guyyaa khaatimaatti afdalu khalqillaa taa rasuulillah Allahumma salli ala Muhammad اللهم صل على محمد أفضل خلق الله رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد أفضل خلق الله رسول الله ilmi namaa addunyaa tanarra dhalatee turtii keessummaa isaa tan gubbaa lafaa fixatee gamadoo hin oolletti achi dabruun hin hafu garuu jiraachuu fi jiraachuu dhabuun isaa kan madaalamu addunyaa irratti deddeemee qilleensa harganuu qofaan osoo hin tahin hanga lubbuun jirutti hojiiwwan hiikaa jireenyaa kennan hojjechuudhaan namoonni baay'een turtii isaanii addunyaa tanaa irratti nyaatanii ittiin dhuganii jireenyuma mataa isaanii qofa jiraachuun erga du'anii booda mataadhaanis maqaadhaanis hoggaa badan ni mul'atan namoonni muraasni immoo turtii isaanii gabaabduu addunyaa tanaa irratti waan gaggaarii hojjetanii qadarri isaanii gahee lubbuun isaanii baatus seenaa bareedduu maqaa kabajaatiin waliin galmeessuudhaan ni dabran namoota akkasii muraasa keessaa Dr. Sheikh Mahmad Rashaad Abdullee isa tokko abbaa amantii qorataa seenaatii fi afaanii abbaa falaasama barreeffamaa fi hogbarruu kan ta'e hayyicha Oromoo Sheikh Mahmad Rashaad Abdullee Muummayyee Carcar seenaa isaanii bal'oodhaa fi hojiilee isaan hojjetan gabaabsinee isin biraan geenya hojii boonsaa dhalootaaf kaayaniif rabbiin galata isaanii jannataan haa galchuuf jecha هيكا معنى قرآنا كان كتابة فتح الرحمن بتفسير معاني القرآن جاء مرة ورابمه أفان أرمؤوت إسني دبرسو نمني كتابة كان أفان أرمؤوت برسيك أوك إسات دبسو شيخ محمد رشاد ilma Abdullahi Harar Carcar shalaggiidhaan akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 1934tti godina Harargee lixaa ono Carcar naannoo laga Arbaa iddoo jarjarree jaamtutti abbaa isaanii Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyee Umar Jaarraa Jiloo Dirbaa Aleelootii fi haadha isaanii Faaxumaa Shurraa Ahmad Yusuf irraa dhalate Dr. Sheikh Mahmad Rashaad Abdullee كان قرآن طبقي أفان هندان ترجمة معنى قرآن أمة إسلاما هند ولين جاي أتررأو بكان جاي أوجج barnoota isaanii amantii kan jalqabaa alif jaanii kan jalqaban abbaa isaanii irratti hoggaa ta'u maatii isaaniitiif ilmi dhiiraa isaa qofa waan ta'aniif kasha dura barachaa kasha booda hojii qonnaa irratti abbaa gargaaraa guddatan ganamumaanu ijoollummaarraa faxinummaa ilma isaanii kan argan Kabiir Abdulleen ilma tokkicha qaban barnoota dabalataatiif achi kennanii deemii baradhu jaanii eebbisanii gaggeessan eebba abbaa Amin jaanii kan fudhatan Sheikh Mahmad Rashaad gama hirnaa imaluudhaan Sheikh Aliyyi Badruu irratti ilmi fiqihii bafadlii umdaa fi ummul baraahin nuurus salaamaa barnoota jaaman baratan sanbooda gama dhidhiibamaa imaluudhaan Sheikh Ahmad Sheikh Muhammad Jaldii irratti barumsa zubaat jaamu baratan gama Carcar deebi'uunis Sheikh Ibrahim Bakaa irratti tawsiiha baratan mi'aan beekumsa dhuka kan seente Sheikh Mahmad Rashaad beekumsi naaf ga'e jaanii taa'uu hin barbaanne aalimoota gurguddoo naannoo isaanii hundarratti hanga danda'an eega barataniin booda ilmii barbaadaaf biyyaa bahanii barachuudhaaf murteessan kana godhuudhaaf garuu haadhaa fi abbaa ayyamsiisuun dirqama waan ta'eef gama maatii deebi'uudhaan waggaa 20 deemanii barachuudhaaf ayyama gaafatan garaan waa dhalee laafaa ta'us haadhaa fi abbaan ilma dhiiraa tokkicha qaban rabbitti imaanaa kannatanii barnootaaf gaggeessan Sheikh Mahmad Rashaad ilma haboo isaanii Ismaa'il Alii wajjin baabura yaabbatanii dirree dhawaa dhaqan gama Harariis gabboodhaan
qabrii Sheekh Abaadir, qabrii Sheekh Haashimii fi qabrii Akaakayyuu haadha isaanii Sheekh Ibraahim Umar Garbooyyee ziyaaran. Kan manaa bahan barnoota yookaan ilmiidhaaf waan ta'eef beekumsa barbaada imala isaanii itti fufan. Gama Korotoo deemuudhaan hayyicha Oromoo guddaa Sheekh Abubakar Usmaan Odaa yookaan Sheekh Bakrii Sapaloo irratti barnoota akka awufaat, mantiqaa fi herreegaa baratan. San booda ammas gama Fadis qaceeluudhaan Sheekh Yusuf Ahmad Bareedaa irratti minhaaja Nawaawii fi sirna hajjii fi umraa baratan. Achirrattis beekumsa guddaa waa'ee hajjii irratti argataniin onneen isaanii ziyaaraa qabrii rasuulaatiif hamilte. Hamiluu bira kutee yaaddoon qabrii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam isaan rakkuu jalqabe. Osoo Makka dhaqanii hajjii hin godhinii fi Madiinaa geenii qabrii rasuulallah hin zayyarin duutii akka isaan hin saamne sodaatan. Sheekha isaanii Fadis jiru irratti salaammachuudhaan gama magaalaa Harar qaceelan. Sheekh Muhammad Rashaad hoggaa magaalaa Harar dhufan rakkoon biraa isaan mudate. Ashkarri yookaan waraanni sirna nafxanyaa yeroo sanitti magaalaa Harar qabatee ture taa'umsa isaan kute. Sirna Islaama tahuu qofaaf san bira kutee ammas Oromoo tahuudhaaf akka yakkaatti hadhaa jireenya nama habbuuqqachiisu waliin jiraachuu dadhaban. Arrabaa fi roorroo sababa eenyummaa qofaan irra gahu fudhachuu dadhaban. Roorroon nafxanyootaan saba Oromoo irra gahu Sheekh Muhammad Rashaad Abdulleetiif haaree hin turre. Roorroon gabrummaadhaa ijoollummaadhaan madaa hin qoorre sammuu isaanii keessatti abaqaalte. Waan isaanii daa'ima nafxanyootaan irra gahe yaadatan. Sheekh Muhammad Rashaad gaaf tokko osoo ijoollee loon warra abbootii lafaa nafxanyoota ooyiruu isaanii keessa seenanii odoo midhaan balleeysanii arginaan keessaa dhahanii baasan. Dhaayitoonni nafxanyoota biyyumaan baatii fi horii namaa irratti abbaa tahuudhaan deefaa fi humniti qotee bulaan roobaa fi aduu keessa dhangalaasu osoo humaatti hin fakkaatin ooyiruu qotee bulaatti loon isaanii bobbaasuudhaan dheechisiisan. Osoo ijaan arkuu midhaan abbaan isaa facaase loon nafxanyootaatiin akka badu kan garaan dadhabe Sheekh Muhammad Rashaad loon dhawee ooyiruu keessaa baase. Halaala teessee itti ilaalaatan turte haati loon sanii garmalee dheekkamtee balbaltee dhufte. Qottoo garagalfattee daa'ima xiqqaa guddatu kanam mataa keessa hanga dandeessu dhooytee fattoysite. Dhiiga facaafachaa abbaa isaa bira dhaquus abbaan humaa godhuu hin dandeenye. Warra abbaa lafaatiin wal qixxaatee haqa ilma isaa gaafachuu hin danda'u. Gaddee anaannatee usuu malee maal godha silaahu. Kun hundi sammuu Dr. Sheekh Muhammad Rashaad keessa jira. Sheekh Muhammad Rashaad eega guddatanii gama Harar godaananiis roorroon gabrummaa saba isaarra ture hin dhaabbanne. Loltoonni nafxanyaa afaan Oromootiin dubbachuu qofaaf isaan reeban ture. Haalli kun isaan yaachisnaan ilma aboo isaanii kan isaanii waliin ture Ismaa'il Alii waliin mari'atan. Dargaggoonni lamaan yaada hidhanii hiiqan. Gabrummaa saba isaanii irra jiru dhabamsiisuudhaaf loltoota yookaan ashkara nafxanyoota fixuun dirqama akka ta'e hubatan. Nama lama qofaan akkamitti dila waraanaa kana bakka takkatti akka fixuu danda'an yaadan. Dargaggoo Abshaalli Sheekh Muhammad Rashaad tooftaa tokko argatee dubrii isaatti hime. Waraana sirna nafxanyaa fixuudhaaf isaan lachuu boombii takka takkaa fi sa'aa takka takka isaan barbaachisan. Isaan lamaan irraa tokko boombii isaa fudhatee loltoota nafxanyaa kan mandara ciroo jirutti inni tokko immoo sa'uma wal fakkaatutti loltoota nafxanyaa Harar jirutti boombii darbanii fixuudhaan saba isaanii bilisoomsuudhaaf walii galan. Yoo isaaniiti loltoonni nafxanyaa hanguma isaan ciroo fi Hararitti argan qofa. Dargaggoonni lamaan yaada kanatti waliif galan. Garuu boombii fi sa'aa eeysaa argannaan silaahu gaafii biraati. Gaafii tanaafis Sheekh Muhammad Rashaad mala dhabe. Isaan lachuutu biyya Arabaa dhaqanii dalagatanii bitatanii as deebi'uun bakka takkaa dhoosuudha. Yaada kanarratti walii galan. Achumaan hawwii isaanii tan hajji godhuudhaaf qaban dhugoomsuuf sinqii takkaan maletti san gubbaan guyya guyyaa dhokochaa
halkan deemaa Jijjiga qaxxaamuranii Zeeyilaadhaan Jabuutii seenan. Jabuutitti haala siyaasaa addunyaa hamma tokko hubatan. Paaspoortii yookaan hayyama malee gama biyya takkaa deemuu akka hin dandeenye isaaniif gale. Imbaasii Itoophiyaa kan Jabuutii jiru dhaquudhaan paaspoortii yookaan hayyama daddabarinsaa gaafatan. Achis kan jiru nafxanyootuma biyya keessattis Oromoof tuffii qabaachaa tureera. Deebisaa silaa lammii takkaaf malturraa hin arganne. Inuma hoogganaan imbaasichaa deemaatii boqqolloo abbaa keessanii wajjin facaasaa jechuudhaan itti qoose. Dhalootumaan goota kan ture barataan gooticha Sheekh Bakrii Sabaloo Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee itti gaafatamticha kana dura dhaabbate dhugaa jiruu fi abbaa isaatiif nafxanyaan isa caalaa akka hin yaanne itti himee biraa bahe. Kaniif kenne malee hin dhabuuti xalayaa bakka bu'oota sirna fiidaalaa Haayila Sillaasee irraa dhaban qadii Jabuutirraa argatan. Aangoonni Jabuutii gaafasii rakkoo Oromoo irra jiru hubatan xalayaa qofa osoo hin ta'in maallaqa sinqiidhaaf ta'us isaaniif kennanii gara Yaman isaan gaggeessan. Haa ta'u malee imalli Jabuutirraa gama Yaman dooniidhaan bishaan gubbatti godhamu laafaa hin turre. Rakkoon jalqabaa kan isaan mudate waggaa dura qarqara buufata doonii Yaman kan Dabaab jaamu ga'anii ture. Abbaan doonichaa buufata doonii ga'uudhaan duratti imaltoonni hayyama yookaan paaspoortii seera qabeessa akka baafatan gaafate. Imaltoota keessaa namni 4 paaspoortii sirrii hin qaban. Namoota paaspoortii hin qabne kana keessaa 2 Sheekh Muhammad Rashaadii fi ilma Aboosaa Ismaa'il Alii ture. Abbaan doonichaa ni qabamaa sodaate namoota hayyama hin qabne kanarratti garaa jabaate. Osoo bakka hin ga'in qarqara bahar bishaan keessatti isaan darbe. Akka tasaa ta'ee iddoo isaan itti darbaman sanitti bishaan gad fageenya waan hin qabneef gargaarsa Rabbiitiin kufaa ka'aa bishaan keessaa achi bahan. Baharaan liqinfamuu jalaa bahanis garuu eeydota qarqara galaanaa Yaman kan namoota seeraan ala gama biyyattii seenan to'achuudhaaf ramadaman jalaa bahuu hin dandeenye. Paaspoortii gaafataman. Imaltoonni garmalee rifatan. Hayyamaan ala gama Yaman seenee namni qabame hidhaan hangam akka isaan eeggatu dhagayaati turan. Sanbira kutee tumichaa fi saamichi poolisoota Yamanis darani. Amma garuu dargaggoonni 4 xalayaa paaspoortii hin qaban. Poolisoonni ijeetti baasaati jiran. Isaanis rifaatuudhaan ija keessa wallaalan. Isaan keessa Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee poolistichatti achi dhiyaate. Afaan Arabaatiin jechoota mimmiidhagoo onnee nama tuqaniin dhugaa jiru itti hime. Nuti biyya Habashaatirraa yaana. Haasawaa itti fufe Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee. Mootummaan biyya teenya warra akka keenyaa kanaaf paaspoortii hin kennitu. Nuti warra biyya keessatti waa'ee amantii Islaamaa barachaa ture. Mootummaan gabroonfataan Habashaan warra ifi itti amane imaammataa fi poolisii isaa akka baratuuf gama alaa ergu malee warra akka keenyaatti amantii Islaamaa tan inni jibbu barachuudhaaf deemuuf xalayaa paaspoortii hin kennu. Tanaaf namni Islaamaa dho'isaadhaan biyyaa bahee diin Islaamaa barata malee hayyama harkatee gaggeeffameetii miti. San gubbaan yuunivarsiitiilee Islaamaa idil addunyaatti baratanii gama biyyaatti deebi'an illee hojii mootummaa hin harkatan yoo ganda keessatti diin barsiisuu taate malee. Sanuu waan hayyama malee biyyaa ba'aniif yoo carraan hidhamu sanbira kuteetis ajjeefamuu isaan qunnamuu baate qofa je'ee itti hime Sheekh Muhammad Rashaad. Poolistichi ammas mootiin keessan Haayila Sillaaseedha je'ee gaafate. Sheekh Muhammad Rashaad Haayila Sillaasee qorkicha mootii fi godhee beekamtii kennuufi hin barbaanne. Yeroo baay'ee manzuumaa waan jaalatuuf hanganumatti walaloo afaan Arabaatiin ergaam Haayila Sillaaseen gabroonfataa keenya mootiin addunyaa Muhammad nabii keenya jettu if keessaa qabdu tanaan dubbii cinaatiin itti hime. Poolistichi xiqqoo waan fakkaate Haayila Sillaaseen mootii keessan ta'uu hubanne amma isin gallakkifna garuu maallaqa waan qabdan fida jee gunaa gaafate. Dubbiin gunaa kan isaaf hin ta'in Sheekh Muhammad Rashaad deebisaa cimtuu takka bifa lolaatiin deebiseef.
nuti mooticha kuffaaraa kan nu gabroonfaturraa isinitti dhufne biyyuma teenya irratti amantii teenya gaggeeffachuu dadhabne gama keessan baqanne nuti nu gargaartaniidha isinirraa kajeella inumaatu isin maallaqa nurra barbaaddanii jee xalayaa deeggarsaa tan qaadiin jabuutii kenneef itti garsiise sanbooda akka dabran isaaniif hayyame. Sheekh Muhammad Rashaadii fi ilmi haboo isaa kophee malee gammoojjii Yaman tan owwaaf halkan malee guyyaa keessa deemuun hin dandeenye lafa bofa yookaan jawweetii fi bineensaa keessa yaa rakkoowwan garaagaraa beelaa fi dheebuu waliin habbuuqqachaa mandaroota baadiyyaa Saawudi Arabiyaa kan Xaa'if jaamu ga'an achittis kan isaan eeggate sadoo hin turre magaalaa keessatti poolisootaan qabamuu waan sodaataniif guyyaa dhokachaa halkan baadiyyaa Saawudi Arabiyaa keessa yaa turan garuu asittis wanti sodaatan isaanirraa hin oolle gurbaan baadiyyaa sanii tokko karatti afaan bahee akka isaan dhokachaa deeman waan hubateef isaan qabe isaanis nuti musaafira yookaan imaltuu habashaati makkatti deemnaa nu dhiisi ja'anii kadhatan garuu namtichi horii kanniitan malee bilaashitti isin hin dhiisu yoo diddan isiniin qabsiisa jeen isaanis maallaqa waan qaban walitti baasanii kennaniif kan qaban hangas qofa ta'uu itti himan namtichi garuu eega maallaqa hangana malee hin qabaanne huccuu teessan firraan abbaasaa jee garaa itti jabaate. Sheekh Muhammad Rashaafaan hedduu rakkatan yeroo tanatti namni isaaniif dirmatu hin jiru biyya namaa tan hin beeyne keessa jiran san gubbaadhaan laftinis halkanii yeroo kanatti dirmataan tokko kan isaaniif dirmachuu danda'u akka jiru yaadatan sanuu kan dafee isaaniif dhaqqabu inninis rabbii tokkicha ol ta'e qofa. Sheekh Muhammad Rashaad hoggosuma jilbeeffate harka isaa lamaan bifa kadhaatiin gama samii diriirse sagalee isaa ol fudhate yaa arhamar raahimiin uxkum beeynanaa wa beeyna haazar rajul yaa rabbii abbaa rahmataa atiin nuufi qaallicha kana jidduutti haqa muri jechuu isaati. Namtichi saamichaaf karatti bahe tana dhageenyaan baay'ee rifate qaamni isaa hollate waan isaanirraa fuudhe hunda deebiseefi yaa jee qajeelche. Sheekh Muhammad Rashaadii fi ilmi aboosaa gaaraa fi bosona baadiyyaa Saawudii tan hin beeyne keessa dhokochaa halkan amna isaanii itti fufan. Bakka garaan jiru miilli hin hanqatu ja'a Oromoon hoggaa makumaaku. Kana jechuun bakka garaan jiru fageenya karaatis ta'ee dararaa fi rakkoon nama hin hanqisu jechuudha. Amna nuffisiisaa ji'a sadiitiin boodam ji'a shawaalaa akka lakkoofsa faranjootaa bara 1951tti Sheekh Muhammad Rashaad iddoo hawwiisaa bara dheeraa tan namuu daawwachuudhaaf hamilum magaalaa nageenyaa yookaan baladatul amiin yookaan ummul quraa jedhamuudhaan tayyaamamtu makkatul mukarramaa seene biyya dhaloota ergamaa kabajamaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti hafuura baafate. Warri makkaa keessummoota habashaa kana uwwisee daara isaan baase nyaachisee beela obaasee dhabsuu isaan baase. Rakkoo fi dararaan maletti sadoo fi qananiidhaan bakka taanitti ilmiin yookaan beekumsi siree gubbatti namatti hin dhufuuti qormaanni Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee keessa dabran kana qofaa miti. Isaa hafee fi hojiilee baay'ee bu'aa bahii meeqaan booda hojjechuudhaan seenaa galmeessan sagantaa itti aantu keessatti qabadheetiin dhiyaadama. Har'aaf sagantaa tana seenaa Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee harka isaaniitiin barreessanirra walitti qindeessuudhaan kan isin biraan ga'e Muhyiddin Abdullaahitiin ture. Ramadaana gaarii. Dhiiramee kaajjira akka Sheekh Muhammad Rashaad faa Quraana fassaree afaan Oromootti Rabbi haa kananiisu jannata keessatti Rabbi haa teessisu doorii nabiyyeetti Rabbi haa teessisu doorii nabiyyeetti Rabbi isaanii haa kennu shafaa nabiitti mirga isaanaa qabu guyyaa khaatimaatti afdalu khalqillaa taa rasuulillah. Allahumma salli ala Muhammad اللهم صل على